Anaaf jireenya koo. Ani utuun uffata dhabuun waa'ee daaraa callisa. Moofaan qabu suphadheen qullaa kootti harkisa. Gaafan beela'e obseen waa'ee boruu jiraadha. Harcaatu naaf kennanuu sodaataan fuudhee nyaadha. Anatu beeka malee jireenya koof haaraadha. Ammas nan obsa malee irran dibaara malee kanan jedhu caalaadha. Jireenyi hiriyyaan nama daalee mogolee koo na buusa. Uumaa habdii kutannaa daandii koo irratti kuusa. Ati barbaratteettanii hojjettanii kaattaa. Garoomaan jijjiiramne harcaatu hormaa nyaattaa. Gola ormaa naannoof ta'u umurii kee kitilaa. Yoo margita yoom geessa galma abjootte biraa. Humna kee ijoollummaa alagaaf galaa goote. Funyoo mul'ata keetii akkanii qabne foote. Ganama lafaa kaatee yeroo ciistu galgala. Gaarii dhageesseen beektu waanuma rakkoo nala. Mee maaluma galmi kee utuu siin darbin duuta. Ati eenyu maaloodha isa kan bakka buuta. Naan jedhee jireenyi koo ana waliin morkata. Sammuu kootti mammaakee gudubbii na dhorkata. Anis obsee callisee na hiixannaan lubbuutti. Ofii kootiin mari'adhin ergaa dhaameef gidduutti. Ilaamee jireenya koo yaa isa naaf wadhabdu. Waa'een koo danuu jira kanatti beekuu qabdu. Ani gaafan dhaladheen kophuma koo as dhufe. Jireenyas matuma koon geggeeffachuutti fufe. Ulaagaan dachee kanaa jirmi mana alagaa. Dhadhachi dharaanchi geessuu qattawwaale nagaa. Anaaf ulaagaa miti hiriyyaan galma ga'uun. Eebba koo ganamaati ka'achuutti kufee ka'uun. Eenyummaa dhuunfaan qaba kan uumaan na badhaase. Anaafis boruun dhufa marjaarraan ollaa koo kaase. Carraan koo galma kootiif ulaagaa ta'uun hooda. Malee jireenyaaf yaaduun erga of ta'anii booda. Boruun jabaata beeka mogoleen arra laafe. Jedheen jireenya kootiif xalayyaa jiru caafe. Malee akka jireenyaaf arra ga'uun koo soba. Akkaataan ni gaaffii isaan na doorsisutti kophaa. Warra konkolaataa fi gamoo maqaa dhadha'ee. Addunyaa sammuu kootii ardii torbaniin ga'ee. Hangan dhalachuu kooyyuu maaliif jedhee jibbutti. Bubbee godhee na laata warra utuun du'eeyyuu dibbee fuudhee sirbutti. Anaaf jireenya koo.